furteedha timira seete. Ana mana ni min rabbisi. Ansini muuti rabbuma kee toobadham. Akkamiin na harka kan inni daaraa tan keessa dhokadhee taa'u jiru. Nyaadoo taa'e. Si. Yookiin inni makottaa nyaa. Siyaaraan dhugin ayilantii keessa na kaanii na qadaadini. Hai. Kun jadidi mo jeki. Ba? Maala? Sima mo jeki aku. Jadid. Jadidi biteera. Bari biddaa qabateetiin dhaamsu jiraat. Mee maal dhaamsite biddi jiru gaara malee maal kana dhaamsa kana na dhaamsa maal? Muka gubatee dhume kanan gartu magaalaa tana guutuu gubee olee baranaa dhaamse malee amma. Kana guutuu si dhaamsam? Gartu daaraa waan gubate nama meeqaas keessa gubatee jira miskiina. Awwalu raas kijiba. Kana dhaamsita? Oo soomana ta'uun dalagatti moo maaliif soomana furtu? Ni azaan eessa haafirru? Mee maal masti muddi walakka masti hafe walakka nama suusii sigaaraa furtaa sun qoonqottu furte kas. Laakiin nama addunyaa nu wanta godhu jiraan yoo fure soomana furteettee kijibuna irra kaan kaa. Alma nana kemi garuu akka tokko maa nagarraa dhokata rabbi yuusi argaa. Kaabadha. Keetu nuti. Laa ilaaha illallah. Kana ammoo fiduu addaa. Takka hirtuu eegalte kana fitadhoo. Ni fitaaree. Akkana kan akka kan wajjin islaamummaa hima nama. Akkiin jeetti. Muftaar. Mana nani min boodaaf xira na dhorkane. Amma siimanii yumaa si godha nam rabbi eega sodaatin irra. Suusiidhaar. Suusii singaluu isaati. Obsuu dadhabde walakka si hafe mooga namarraa dhugaa jira. Ammaan tanaan eegalee rabba kudhan qofa dhugee kun amma abba sagaltu naafe. Kanumaafin furaa nu geesse. Duruu furteedha timira seete. Ana mana ni min rabbisi. Ansini muuti rabbuma kee toobadham. Akkamiin na harka kan inni daaraa tan keessa dhokadhee taa'u jiru. Nyaadhu kam? Nyaadhu? Maal saalfatte sa? Saalfataan jiru. Aadi nyaadhu nu dubbadha. Nyaadhu. Nyaadhu? Soomna dhaani ulfaataa mi? Akkam ni ulfaata? Ni ulfaataa? Ni ulfaata. Baay'ee ulfaata. Eessatti argitanii? Leeshani soomuma. Soomee argina. Nyaadoo taa'e. Si. Nyaadhu? Yookiin inni makottaa nyaa. Ni maal? Maal? Maali? Nyaata dhiisee maka? Nyaatu? Sorbadee? Dhugi? Dhugi sin jiraa jira. Dhugi callee yoo didde kan dhugaa oolti sani maal? Maal dhugaa oolisa? Maal dhugasa? Waan hin dhugne qabaa Yaa duraa beekee. Malee kee fedha? Guyyaa aduu keessa deemaa oola aduu dhuga awwaara dhugu waa meeqa dhugaa oola? Maal seeta? Soomaa waa bishaan fa'aa guyyaa dhugeesse. Bishaan naannoo kun soomee sooma kan godhu. Dhugaa jira. Guyyaa guutuu dhukkee sooreetiin dalagaa oola. Dhugaa baana. Daaraa baa keessaa.
akkasiin ta'u. Dhugee ba'a. Mee amma ani sooman oolee fi atiin fureelee tokko mee maal argatte furtee sanuu sigaaratti osoo nyaatatti furtee qaama dabalta. Sigaaratti furteetiin qaama keellee soomallee balleessita. Soom bikeetu si gubate bara. Ati amma galatoomne namarratti nan himneete ulee ittiin deebi'u namummaan nan himne. Ati nama maal irraa sodaata rabbiyyuu sodaan him. Ati sanuu bakka isaan bakka qoshaasaa jalatti dhokattee sigaaraa argita. Rabbi bar achi jala miti boola bakka ati makiinaa jala dhokattanii miti yoo bakka feetee isheenте hammaama isheenте yoo dhokatte si arga. Bara haraaraan beeleetii miti harka dhuggee. Maraafuu ammaatti sirraa yaa soomana. Baatee taggatti tana soomana dadhabaa sigaa. Bara yoon inni sigaaraan dhugin ayilaantii keessa na kaaniin na qadaadanii na biraa deemanii haa. Eenyu? Jara sana yoo maqaa isaanillee na dhufanii amma Eenyu fa'aa ayilaandii sigaadha? Ayilaandii maali sigaadha? keessa na qadaadaniitu mana biraa deemanii hangaanan dhugutti khalaas. Guyyaa moo halkan? Gizmo teewu halkan maa dhugaa jiraame kun halkan inni dhugaa. Yaaki suusii tokko kana si godhe namni ayilaandii keessa akkamitti seenaa miti kun kijiba. Ufumaa laal qalbii teetitti kijiba taate. Namni ufumaa suusii fitta malee suusii haraarammaa wanni jedhamu tokko jiru waan tokko murteessite numa dhiibtaan. Amma kalee qaawwan ilmii keessaan na baasan na dhiibanii. Maali? Qaawwan ilmii keessaan na dhiibanii na baasan. Boleeskee yaati qal'ata jette yaaki an simaaf si gorsaa jira. Dhugaa haraaraa miti yoo siyaadhaan dhugin kalaas qaawwan ilmii san keessaan dhiibaniitu mana baasan xiqqinoo tokko na ijju. Osoo ati lafaa argu. Rafuus ka'uus dhiibaniitu mana. Waswaasi kun osoo ofirraa toobatte. Waswaasi kun bar osoo ofirraa toobatte haga sigaaraa aartisan soomana rabbii soomantee takka alama salaattee rabbi kadhattee quraana qaraate yoo quraana qara'uun beeknillee quraana banattee mataa jala kaattee rafte yookiin akka shaytaan isitti hin dhufne ablee mataa jala kaattee rafte halkan. Ablee. Yoo nuti tajaajilanii daranuu anumatti deebisanii beekaa duraan qaawwan keessaan na baasanii haa na jeesuu deemta. Na dhaggeeffadhu nama shayxaana namni shayxaan gosa gosa yoo quraana hin jiraanne ablee mataa jala yoo kaate sibiila sodaattu waan taate shayxaan isitti hin dhufne. Amma garuu baatii ramadaana kana keessa shayxaan hidhamte qalbii ta'e malee. Barri yeroo san nama na hojii furuu jiraata biraatti soomanne jira. Isaantu furii azaanii naan jee dirqi na fisiisa. Sullaali shayxaana kan keessu. Tan soomaniitu jira bara ta'eeroo nan fura sana furtuu jira. Shayxaanii soomanti siin jennaan hin hidhamtii siin jedhe baatii ramadaana keessa jinni guddaan hidhamee jira. Amma isheen dhageetta waan siin jedhu. Shayxaan hidhamtee jirti qalbii teetti shayxaan sittee amma booda asii argee namarra sisalu. Atu nama sodaatame rabbi ni sodaatu. Namarra sisalu bitaa amma booda bada ramadaan nu bahu ka'ee hanga baatii tan takkitti obsiitii haraaraa tan ta'e guutumaa yoo dhiifte garuu si bareedaa yoo dhiisuu hin dandeenye baatii ramadaana kana nama dhukatteen aarsee yaage. Halkan kan hundu sa'aatii deemee waaqisaa azaanitti aarsaa buluu hin dandeenye. Khalaas tamam tadabarteef namatti namni amma boodeefin sirreessa. Tabiroo si aarsu hafuu mush aarsu miti qamisha keessa jira sigaanaan dhoona ramadaana kana keessa nama sini. Ammaaf jabaa. Namni sin jeer khalaas. Amma sini mu barka dabar ganaa yoo tireebite. Ay harara.